Akkam jirtu daawwattoota fi dhaggeeffattoota keenya kun sagantaa hubannoo barnoota fayyaa irratti hospitaala hunda galeessa addaa yuunivarsiitii Salaaleetti kennamu yeroo yeroon kan dhiyaatudha. Cervical cancer gaafa jennu burden of cervical cancer akka addunyaatti afuraffaarra jira, sadarkaa afuraffaa gubbaa. Kaanseroota kaan gaafa wal dorgomu jechuudha. Kaanserii gynecology kan jennuun keessa jecha gynecology yookiin immoo kaanserii gama dubartoota qofa keessatti gaafa finni garuu sadarkaa meeqaffaarra jira akka addunyaatti sadarkaa tokkoffaarra jira. Kanaaf bardanii yookiin immoo dhiibbaa inni hawaasa irratti geessisu, maatii irratti geessisu, biyya irratti geessisu guddaadha jechaadha. Biyya keenya keessatti ta'u sadarkaa tokkoffaarra kan jiru kaanserii harmaati. Kaanserii waliigalaatiin gaafa ilaallu. Kaanserii harmaatu jira sadarkaa tokkoffaa. Sadarkaa lammaffaa qabatee kan jiru kaanserii kana jechaadha. Cervical cancer yookiin immoo kaanserii fiixee gadameessaa kanatu jira sadarkaa lammaffaa gubbaa. Ammas gara gynecologiitti yoo finne gynecologiitti gaafa finne yoo ta'e kaanserii dubartootaaf wal qabatu duwwaatti gaafa finne yoo ta'e sadarkaa tokkoffaarra jira jechaadha. Dhiibbaan inni geessu ilaal bara 2022 qorannoo godhame keessatti jechaadha. Kuni lakkoofsa jiru kun 8,168 kaanserii qofa. Kana jechuun kaanserii jalqaba akka jiru himmatu kaanseriiwwan gidduu kana jiran himmatu sadarkaa cervical cancer jedhamu gubbaa kan ga'e kana keessa namni 5,975 kaanserii kana warra miidhaman warra du'an jechaadha. Nama mortaalitii kanaa geessisa. Kun immoo biyyaaf dhiibbaa maatiidhaaf dhiibbaa akka addunyaatti illee dhiibbaa guddaa geessisa jechaadha. Kanaaf akka waan xiqqootti ilaalamuu qabu hubannoo kana hubannee warri daa'imman qabu daa'imman keenya illee hubachiisuu danda'uu qabna. Maaliif prevent godhamuu danda'a waan ta'eef jechaadha. Kittibaata fudhachiisuu yoo barbaachise kittibaata kennisiisuu. Ilaalamuu yoo barbaachise ilaalamuu. Dubartiin biyya, dubartiin dubartiidhas karaa hundumaan iyyuu jechaadha. Kana waan ta'eef xiyyeeffannoo itti kennuun barbaachisaadha jechaadha. Kaanserii kana kan nuti fiduu danda'an maal fa'aadha? Maal fa'aadha? Akka jalqabaatti kaanseriin ni dhoggama yookiin immoo kaanser prevent ta'uu danda'a jennee kan lafa keenya maal inni kaanserii kana. Kaanserii kana immoo kan nuti fiduu danda'u tokkoffaa vaayirasii human papilloma virus jedhamu. Human papilloma virus kan jedhamu kana. Vaayirasiin kun immoo warra seenterii ta'an seenterii gaafa jedhu riiskii alaa barbaada. Fakkeenyaaf namni tokko dhibee madiitti yoo qabaate kaanserii kana kan miidhamu yoo ta'e gidduu kanatti agartanii raattan I think inni mul'ata yoo yaada ilaa gidduu kanarra mul'atanii diimtuun kun gidduu kana agartanii kaanserii kanatu jira. Human papilloma virus kan jedhamu kana jechaadha. Human papilloma virus kun tokkoffaa namni tokko dhibee cinaatti yoo qabaate dhibee cinaa gaafa jennu HIV ta'uu danda'a. Dhibee dhiibbaa ta'uu danda'a. Dhibee sukkaaraa ta'uu danda'a. Dhibee gosa biroollee ta'uu danda'a. Kana yoo qabaate kaanseriin kun salphaatti miidhuu danda'a. Kanaaf warreen akkanaa kun high riskidha jechaadha. Inni biroo fakkeenyaaf family planning jennee kan nuti kennu jira miti. Asitti kennii kan agartaniittu I think you know beetu yaada waan kana. Kennii kana jechaadha. Kan agartanii kana jechuun COC kan jedhamtu yookiin immoo kennii doomsa dhoobuudhaaf gargaartu kana. Kenniin kun illee yeroo dheeraaf fayyadamu yoo ta'e yeroo dheeraadhaaf kan turu yoo ta'e. Kana jechuun ogummaa lama dhugaa sadii fayyadamnee rakkoo dhiibbaa guddaa geessa jechuu miti. Garuu yeroo dheeraaf kan itti fayyadamu yoo ta'e rakkoo kanaan saaxiluu danda'a jechaadha. Kaanserii kanaan yoo jiraate. Inni biraa immuniitiin keenya yookiin immoo sadarkaa madmummaa keenya dhibee ofirraa ittisuudhaaf nuti qabnu gadi bu'a yoo ta'e hir'uudha yoo ta'e ammas kaanserii kanaan naannoo vaayirasii kanaan qabannee kan jirru yoo ta'e kun walitti dhufee raawwate ammas gara kaanserii kanaatti nu geessuu danda'a jechaadha. Kanaaf namoota akkanaatiif naannoo irratti warra jiran tokkoffaa qorannoo godhan. Lammaffaa yoo qorannoon kun immoo gahaa ta'ee raate namni tokko fakkeenyaaf qorannoo kana yoomuu gochuu qaba. Akkamiin hubannoo kana argachuu qaba kan jedhu jechaadha. Hakiimii ta'ee, narsii ta'ee, midwaayifii ta'ee abbaa barbaadde yoo taate illee haga riiskii kanarraa adda bahuu hin dandeenyetti kanaaf jecha qorannoo gochuu qabna jechaadha. Isinas eenyuma keenyaaf iyyuuti jechaadha. Garuu rakkoo guddaan akka biyyaatti illee qabnutu maalidha inni hin beekne waan sana garuu yoo beekne illee gara hojiitti hin gallu. Sodaa ta'uu danda'a.
rakkoo gara biroolee ta'uu danda'a waan ta'eef jechaadha. Kanaaf warreen kun vaayirasii kana walitti dabalamanii rakkoo kanaaf nu saaxilu jechaadha. Fakkeenyaaf asitti daa'ima tokko sadarkaan nuti itti heerumsiisnu waggaa 12, waggaa 14, waggaa 16 toora kanatti kan ta'u yoo ta'e sadarkaan isheen daa'imni kun jechaadha qunnamtii saalaaf saaxilii bahuu qabdu vaayirasii kana saaxilii bahuu qabdu ni dabala waan ta'eef akkasuma sadarkaan vaayirasii kana qabamuu waan dabaluu fi kaansarii kana itti qabamuu dandeenyu illee baay'ee dabalaatee deema jechaadha. Kanaaf hubannoon asirratti qabnu baay'ee barbaachisaadha jechaadha. Karaa biraatiin maal jedhu faranjoonni no sex no cervical cancer jedhu. Kun garuu hin danda'amaa? Hin danda'amu. Kana jechuun namni tokko qunnamtii saalaatiif saaxilii hin baane yoo ta'e sun qunnamtii saala kan hin goone yoo ta'e vaayirasii kana hin qabamu. Vaayirasii kana hin qabamu jechuun immoo deebisee kaansarii kanallee qabamuu hin danda'u akka jechuuti jechaadha. Garuu kun immoo hin danda'amu waan ta'eef kana beekanii gara itti aanutti qorannoof qo'annoo gochuun barbaachisaadha jechaadha. Asirratti waan tokko isin himeen darba ishee kan mallattoo kanarratti jechaadha. Gaafa asitti ilaallu piikcharii kanarratti gaafa ilaallu human papilloma vaayirasiin kun gidduu kana jirti. Warri kaanoo marsanii jiru. Kanaaf kaansarii kan hin qabamne fi human papilloma vaayirasiin kun mastiidha jechaadha. Maaltu jira? Namni tokko human papilloma vaayirasii kana hin qabama. Infekshinii jalqaba irratti jechaadha. Infeekti ta'a. Gaafa ta'e namichi kun fayyaa guutuu qaba yoo ta'e raadde. Keenya dhibee madiitu jiran kan. Madiinummaan kan hin dadhabne yoo ta'e raadde. Dhibeen HIV kan jira yoo ta'e. Dhibeen dhiibbaa dhiigaa, dhibeen sukkaaraa, rakkoowwan biroo maddii hin jiru yoo ta'e. Kiliir gochuu danda'a. Madiinummaan qaama keenya ofirraa dhoogee raawwatee waan kana kiliir godhee ofirraa balleessuu ni danda'a. Carraan akkasii ni jira jechaadha. Infekshin toleraans kan jedhuun isaafi. Kanaaf infekshinii vaayirasii kanaaf dhibeewwan madiitii jiran immoo jechaadha marsanii kan barbaachisoo ta'aniif isa kanaaf jechaadha. Kanaaf yoo itti fufee amma madiinummaan miidhamee yoo jiraate immuun siistemii namni tokko fakkeenyaaf jechaadha vaayirasii kana hin qabamne dhibee sukkaaraatiin illee kan qabamu yoo ta'e jiraate maddiitti waan kompirees yookiin immoo itti fufiinsa deemee raawwatee gara kaansarii kanaatti jijjiiramuu danda'a as ga'uu danda'a. As ga'uun garuu xiqqaadhee waggaa 15 waggaa 20 fudhata. Mallattoon kun kiliir ta'ee nurratti hin mul'atu waan ta'eefiti namni fayyaadha jenneetu malaala. Kanaaf namni fayyaa guutuu qabu tokko kaansarii jechaadha. Iddoo kaansarii sana gahuudhaaf yoo dheeraatti fudhata waan ta'eefiti jalqaba qorannoo yoo godhe waan kana sirriitti yoo beeke baay'ee barbaachisaadha kan jennuu fi isa kanaaf. Akka walii galaatitti immoo inni kun sarbiksii isa jennu. Sarbiksii jechuun fiixee gadaamessaa afaan oromootiin kan jennee hiiknu isa jechaadha. Kaansarii kun infekshinii kanaan egaa yeroo argatee booda kaansariin kun kan itti develoopu ta'e naannoo tiraansformeeshin zoon jennuun zoonii epiteeliyaalii lama yookiin immoo qaamni nafa keessaa gugee jiru lama itti wal qunnaman keessatti. Kana keessatti argataa alatti yuuti iskoomas qollaan waan jedhamu jira iddoo isaan lamaan isaa itti wal ga'anii jiran iddoo kan lamaan itti kan uumamuu danda'u jechaadha. Kanaaf ilaala bakkee kana. Oriijinaalii dubartiin takka gaafa otoon heerumuu jirtu fi egaa heerumtee booda rakkoon dhufu as daawwachuu dandeessu. Egaa deessee booda, egaa heerumtee booda, egaa guddattee booda maaltu jira? Caafiin gadaamessaa gara keessa jiru kun gara alaatti bahuu eegala. Gaafa kana hoo meetaapilaaziyaa yookiin immoo epiteeliyaaliin qaama san kabar godhee jiru uwwisee jiru jechaadha. Maal ta'a? Gara iskoomas deemsa jijjiiramaa deema. Achi gubbaatti rakkoon kun uumamu jechaadha. Bakka sanii eegala. Asitti yoo ilaaltan isuma kana ibsuudhaaf inni kun jechaadha. Inni kun kana yoo ilaaltan amma olmus sadarkaa kaansarii irra gaheera jechaadha. Iddoon kana keessatti yoo ilaaltan. Look kuni amma qorannoo speculum examination kan jennu jechaadha. Footoo achi keessa ka'eedha. Kana keessa ilaala. Kana ilaala. How risky it is. Kuni rakkoowwan akkanaa jechuudha jechaadha. Vaayirasiin kun immoo gosoota 150 ol qaba. Human papilloma virus inni jennuun kun jechaadha. Gosa 150 ol qaba. Kana keessaa look yeroo hundumaa cervical cancer yookiin immoo kaansarii fiixee gadaamessaa sababa vaayirasii kanaatti dhibbatti jechaadha. Parsentiin 90 immoo kaansarii qaama bobbaa baasu yookiin immoo aanal kaanser jennu sana illee fiduu danda'a. Kaansarii qaama hormaataa qofa miti.
yookiin fiixee gadaamessaa qofa miti. Anal kaanser kan jennuun kaanserii qaama gubbaa baasu sanallee fiduu danda'a. Inni biraa qaama namaa gara keessaa duwwaa osoo hin taane gara alaa vulvaa kan jennuun sanallee miidhuu danda'a. Qaama saalaa isa qunnamtii ittiin godhu kanallee miidhuu danda'a. Kan hundumaaf ka'umsa jechaadha. Vaayirasiin kun. Vaayirasii kana keessaa akkuma isin jedhe gosa baay'ee qaba waan ta'eefiti gosti high risk fi low risk jennuuntu jiru isaan ni ilaalla. High risk warri jedhaman yookiin kaanserii kanaaf kan baay'eetti nama saaxilamu 16, 18, 31 naannoo itti fufu warra asii kana jechaadha. Warra asii kana. Warri hafamee jiru moo jiru? Garuu parsantii 95 dubartii 100 keessaa dubartii 95f ka'umsa kan ta'an warra kana. Warra kana. Kanaaf kana yoo beekne maal goona? Yoo beekne akka ogeessa fayyaatti maal goona? Akka hakiimitti maal goona? Akka narsiitti maal goona? Akka miidwaayifiitti maal goona? Dhoobuun ni danda'ama waan ta'eef piriveenti goona jechuudha. Kaanserii irratti baay'isee kan hojjetamuuf akkuma isinitti himamu hanqisuu dandeenya yookiin immoo hir'isuu dandeenya waan ta'eef kaanserii kana. Warra kaanoo fakkeenyaaf kaanseriin ovaarii ni jira. Makaanizimiin kaanserii ovaariitti hir'isan effektiviitiin baay'ee. Gama biraatiin hoo ovarian cancer kan jennuun kun miidhamni miidhagsiisuu kanaa badu waan ta'eef jechaadha. So ittisuu yoo dandeenye waan kana yoo beekne ka'umsa isaa yoo beekne maaf irratti hojjenne nama uummata kana hunda miidha waan ta'eef jechaadha. Rakkoo guddaa kana geessa waan ta'eef. Sadarkaan itti ittisuu dandeenyu immoo sadarkaa tokkoffaa piraayimari kan jennuun sadarkaa lammaffaa sekondarii kan jennuun sadarkaa sadaffaa teersharii kan jennu kanarra jira jechaadha. Kana keessa piraayimariin limboon agartuun nyaatitti maal isheen kittibaatiidha jechaadha. Lammaffaa irrattuu isa achitti dalagaa jiru kana amma kittibaatiin akka biyyaatitti eegalameera. Akka biyyaatitti marsaa tokkoof kennameera. I think warri information kana qabdan ni jirtu jedhee yaada. Marsaa itti aanutis kennamuu danda'a ta'a. Kittibaatiin eegalameera. Lammaffaa irrattuu kana screening kan jennuun sun jechaadha. Sadarkaa lammaffaa argaa jiru. Sadarkaa sadaffaanoo kaanseriin kun almost qaama seenera waan ta'eef screeningiin namni tokko yooma eegalamu. Dur yeroo namni barataa ta'ee jiru dubartiin takka heerumtee booda waggaa 3 booda eegalamu waan jedhu ture. Eegasii booda immoo waggaa 18 irratti eegalu kan jedhu ture. Waan garaagaraa ture. Ammatti agriimentiin jiru akka waliigalaatitti isa kana. Waggaa 21 gadi yoo ta'e suruma hin barbaachisu. Screeningiin hin barbaachisu. Maaliif hin barbaachisne si fakkaate? Kaanserii kun takkaa miidhaa egaa kaanserii kana hin qaban naannoo vaayirasii kana hin qabamne booda preparation isaa yeroo dheeraa fudhata. It takes a long duration of time. Waan fudhatuuf yeroo dheeraa waan fudhatuuf bakkee kanatti screenings goonee gochuus baannee maa wanti hin qabu. Isarra immoo barbeeduuni egasii booda yeroo dheeraa fudhachuu isaa dhuguu otoo hin taane egaa sadarkaa kaanserii irraa naannoo vaayirasiin kun akkana itti fufee raawwatee booda regress ta'a duubatti deebi'a. Inni qaama keenyatiin qulqullaa'uu danda'a jechaadha. Sadarkaa qulqullaa'uu danda'u irra ni jira waan ta'eef waggaa 21 gaditti hin barbaachisu jechaadha. Waggaa 21 amma 29 yoo paappismiiriin rikoomendii ta'a. Yookiin immoo akka waliigalaatti irratti hojjetame gaariidha. Kana jechuun ammas hiiman paappilooma vaayirasiin DNA testiin kontraindikeeshin yookiin immoo hin godhamu jechuu miti. Argamee jennuun itti hojjetamuu hin danda'amu. Garuu cost effectiveedha waan kun. In case cost effective jechuun hiiman paappilooma vaayirasii DNA kun gatii guddaa itti baha. Waan salphata akka dhufuu miti. Gatii guddaa waan itti bahuu fi cost effective waan hin taaneef paappismiiriidhaan yoo hojjenne gaariidha. Leeshiniin kana bira turuun illee duubatti deebi'uu danda'a waan ta'eef jechaadha. Waggaa 30 hanga 65 yoo tokkoffaa paappismiirii fi hiiman paappilooma vaayirasii DNA testii yoo ta'e waggaa meeqa kan waggaa 5. Hiiman paappilooma DNA vaayirasii illee yoo ta'e waggaa 5 qorannoon loongidha. Takka qorannoo godhanii normaal ta'an waggaa 5 deebi'anii ilaallamuudha jechaadha. Waggaa 65 ooluu rikoomendii ta'u adukeetii yoo ta'e jechaadha. Adukeetii yoo ta'e. Adukeetii jechuun immoo maal jechuudha? Dubartiin takka paappismiiriidhaan si'a 3 ilaallamtee negatiividha yoo godhamte waggaa 65 geenyuun sana waliin barbaachisu. Paappismiirii fi hiiman paappilooma DNA vaayirasiidhaan immoo ilaallamtee homaa hin qabu taanaan si'a 2 ilaallamtee waan qabu taanaan waggaa 65 waliin barbaachisu. 65 dhaabbachuu danda'a jechaadha. Adukeetii jechuun isa kana jechaadha. Na the last waggaa 5 keessatti kan ilaallamte yoo ta'e jiraate rakkoon qabu bifa saniin deemama jechaadha. Inni kunis isuma sanaadha. Inni biraa maal goona fakkeenyaaf
Human papilloma virus jedhanii iskiriinii godhamee raawwatee booda human papilloma virus positive yoo ta'e maaltu godhama? High risk keessatti yeroo baay'ee high risk fakkeenyaaf high risk warra jennuun immune status isaanii namoota cinaatti dhibeewwan garaagaraa qaban yoo human papilloma virus qabaatan yemmuu sun tiriis godhaa ka jedhu recommendation ni jira. Biyyaa biyyatti gargari waan ta'eef jechaadha. Yoo human papilloma virus kun positive ta'ee argame hojjetamee tani VIA kana ilaalamu. VIA kana irratti ilaalamee tani leeshinii yoo jiraate maal goonaan treatmentii barbaachisaa jechaadha. Yookiin immoo yaalatu barbaachisaa jechaadha. Negative yoo ta'e waggaa tokko keessatti ammallee human papilloma virus kana irra deebinee ilaalla. Maaf irra deebinee ilaalla? Baruu danda'a ka. Leeshinii yoo qabaate human papilloma virus kun positive ta'ee tuni jechaadha. Jira. VIA kana immoo gaafa ilaallu akka duraan ilaalaa ture sun gaafa ilaallu yoo homtuun jiru ta'e treatmentii hin barbaachisu waggaa tokko keessatti irra deebinee tiriis gochuu dandeenya jechaadha. Inni biraa jalqabuma yoo negative ta'e waggaa 5 jenne miti waggaa 5 irra deebinee ilaallaa jechaadha. Asitti fakkeenyaaf amma maaltu godhama? Human papilloma virus hin jiru waan ta'eefiti VIA hojjetama. So VIA kun hojjetamee VIA kun positive yoo ta'e kanattumaan gara treatmentii deemamaa jechaadha. Human papilloma virus hin jiru waan ta'eef deemee teessin hin jiru. I think recently deegalteen jiru hin jiru. Okay. Isa kana adukee ka jennu sun isa kana akka walii galaatti cervical CA kuni gaafa ilaala isa kana akka tiishuu balleessatti deemu. Naanna kana ilaala baay'ee qulqulluu naanna kana immoo ilaala hagam akka kaansarii gaafa jennu waan biraa miti seelii kan keenya seeliin sun garuu regulate hin ta'u yookiin immoo hin to'atamu akka namatti waan hin qabne jechaadha. Akkuma barbaadetti guddata gara barbaadetti guddata isa sana jechuudha. Kunoo sadarkaa isaati sadarkaa kaansarii kanaati. Sadarkaa tokkoffaa sadarkaa lammaffaa sadarkaa sadaffaa afuraffaa gaafa jedhamu maal jechuudha? Akkas jechuun iyyuu asitti ilaala hamma isheen geessu. Hin faca'ane miti? Hin mul'ataani? As immoo ilaala lafa kanatti haga inni deematii dhufe maddiitti keelloo kana jechaadha. Keelloodhaan kan agarsiifamte kana. Sadarkaa kana immoo kottaa ilaala sadarkaa lammaffaa ka jiru sadaffaa A gubbaa ka jiru sadarkaa lammaffaa A tokkoffaa gubbaa ka jiru isa kana immoo ilaala haga inni deeme. Asitti ilaala gara inni deeme. Kun amma kaleedha ishee kana. Hin mul'atti lafti kun hin mul'atti kaleedha. Kun immoo kalee irraa fincaan fidee gara afuuffee fincaanii geessu. Look asirraa ka'ee afuuffee fincaanii involve godhee yookiin immoo afuuffee fincaanii kana nyaatee gara ujummoo kalee irraa fincaan fidee gara afuuffee fincaanii geessu saniitti darbeera jechaadha sadarkaa kanatti. Kana jechuun cufuu danda'a. Kaleen keenya mootii fincaan kana dhimbiibee dhangala'aa yookiin mootii xuraawaa nuti jiru san baasuu waan hin dandeenyee fi kana booda carraan jiru almost xiqqaataa deema jechaadha.